Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya kun oduu galgalaa isiniif qopheeffannedha. Ijaarsi qulqulluu mana kiristaanaa Dabra Bisraat Gabri'eel Andoodee xumuramuun eebbifamu Abuna Saawiroos hoogganaa waliigalaa mana lubummaa Paatriyaarkiin eebbifame. Mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa kutaa lallaba magaala Shaggar ijaarsi mana kiristaanaa Andoodee Dabra Bisraat qulqulluu Gabri'eel xumuramuun hoogganaa waliigala waajjira Paatriyaarkii eebbifamu Abuna Saawiroosii kutaalee lallaba magaala Shawaa Kibba Lixaa itti gaafatamaa olaanaa mana kiristaanaa Miskaa'ee Hizuunaa Madaanalamii dura ta'aa boordii Yuunivarsiitii Sillaasee iddoo argamanii taabotni mana maqaanyoo kabajaa fuurawaa gara gamoo haaraatti galeera jechuun miidiyaa kutaa lallaba magaala Shaggartu gabaase. Dhaabbanni leenjii luboota Hosaahinaa leenjisiisee marsaa sadaffaa duukaa butoota 26 eebbise. Mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa kutaa lallaba Haadiyyaa fi Silxeetti kan argamu dhaabbanni leenjii luboota Hosaahinaa eebbifamu Abuna Hiriyaaqoos hangafa Phaaphaasii kutaa lallaba Finfinnee qajeelfama hangafa Phaaphaasii kutaalee lallaba Haadiyyaa fi Silxee fi hordoffii cimaan luboota aanaalee garaa garaarraa bahan ji'oota 3 walitti aansuun barumsoota kennaa tureen duukaa bu'oota 26 galma kutaa lallabichaa keessatti eebbisiiseera. Gaggeessaan kutaalee lallaba Haadiyyaa fi Silxee Qasiis Nugusee Baawwaqan duukaa butootaaf ergaa dabarsaniin duukaa butoonni har'a eebbifamtan dogmaa fi qo'annoon mana kiristaanaa osoo hin hanqisiin barumsa mana kiristaanaa akka dabarsitanii fi jireenya isaanii keessattis wangeela lallabuu akka qaban akkasumas itti gaafatamummaa mana kiristaanaa akka irra jiru hubachiisaniiru. Dhuma irrattis duukaa bu'oota leenjii fudhataniif badhaasa fi waraqaa ragaa kan kennan yoo ta'u sagantaa eebbaa kana irrattis hojii gaggeessaa olaanaa kutaa lallaba Haadiyyaa fi Silxee hayyoonni keessummoonni affeerraan taasifameef dabalatee maatiin barattoota eebbifamanii argamaniiru. Eebbifamoonni duree Phaaphaasota piroojektota gurguddoo magaala Finfinneetti hojjetamaa jiru daawwatan. Mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa eebbifamoonni abbootii piroojektota daawwannaa erga taasisanii booda waajjira kantiibaatti waa'ee magaalattii fi hojiiwwan waloo irratti mari'ataniiru. Kantiibaan magaala Finfinnee Aadde Adaanech Abeebeen daawwannaa taasifame ilaalchisee akka jedhanitti eebbifamoonni abbootii hojiiwwan misooma mootummaan hojjetee daawwachuun dinqisiifannaa qaban ibsaniiru jedhan. Fuuldurattis hojii mataaf Waaqayyo kadhachuudhaan nu waliin akka nu ibsaniiru erga jedhanii booda magaala Finfinnee teessoo biyya keenyaa qofa osoo hin taane akka ardii keenyaa fi wiirtuu hawaasa dippiloomaasii addunyaa taasisuuf ejjennoo keenya ibsuun abbootiin keenya gorsa fi kadhannaa akkasumas waan nu jajjabeessaniif isaan galateeffanna jedhaniiru. Qulqulluu fi eebbifamoon Abuna Maatiyaas qulqulluu Sinodoosiin kan filataman hojii gaggeessaa mana lubummaa olaanaa fi barreessaa olaanaa Paatriyaarkiif sirna simannaa irratti argamuun ergaa abbummaa dabarsanii manni Waaqayyoo karaa Waaqayyootiin qofa durfamuu qabaatama jedhan. Mana Waaqayyoodhaa kadhannaadhaan yoo raawwanne wantoonni hunduu sirrii ni ta'u karaa addunyaa yoo itti makne garuu ulfaataa ta'a jechuun akkuma jedhamuttis amantaa fi siyaasa adda baasnee deemuu qabna jedhan. Walqabsiisuunis hooggantoota haaraaf kadhannaan hunda keenya isaan barbaachisa jechuun kanaafuu hundi keenya akka dubbataa jecha tokko akka gorsaa laphee tokko ta'uun dhugummaa fi gad of buusuun gargaaruu qabna jedhaniiru. Nageenyi kan argamu mana kiristaanaa irraa kan jedhan qulqullummaan isaanii nageenyi mana kiristaanaa irraa hin argamne eessa argama jechuun jibbiinsi sanyummaan aantummaan nu hin fayyadu jechuun Waaqayyo yommuu nu uumu qulqulloota turre numatu karaa keenyaan adeemuun gadi of buusne jedhan. Karaa Waaqayyoo duukaa bu'uun seexanaaf osoo hin taane Waaqayyoof kan tolle akka taanu jechuun hooggantoota amma filatamaniif Waaqayyoon obsa fi cimina haa kennuuf jedhan. Abbootii yeroo tajaajila isaanii xumuranii gaggeeffamaniif ammoo Waaqayyoon garraamummaa isaaniitiin isaan haa eegu jechuun sirnicha kadhannaadhaan xumuraniiru. Gamoon manni kiristaanaa Mankiraa Abuna Takla Hayimaanoot Soddoo eebbifame. Eebbicha irratti argamuun ergaa kan dabarsan naannoo Kibba Walaayittaa Soddoo hoogganaa qindeessaa kilaasteraa fi faayinaansii akkasumas bakka bu'aa bulchiinsaa kan ta'an obbo Tafaree Abaatan gamoon kun naannoo keenya bira darbee biyya keenya Itoophiyaaf turizimii fi hambaa hin tuttuqamne keessaa tokko akka ta'e ibsuun kanas dhaloota dhufuuf dabarsuu qabna jedhan. Bulchaan olaanaa zoonii Walaayittaa Soddoo obbo Phexros Waldamaariyaam gama isaaniitiin manni kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa akkuma mana amantoota biroo hawaasa kiristaanaaf jireenya furaa bocuu tokkummaa ummataaf gumaacha taasiftee fi taasisaa jirtu olaanaa akka ta'e dubbatan. Manni kiristaanaa yeedaloon barumsa aartii garaa garaatiin gumaacha furaa biyya keenyaaf bira darbee turistoonni biyya keenya filachuun akka daawwatan kan balbala bane akka ta'e kaasan. Zooniiwwan keenya garaa garaattis rakkoowwan uumamaa fi namtolchee yommuu uumaman gargaaruuf karaalee hundaanuu adda dure akka ta'an dubbataniiru. Kantiibaan magaalaa Walaayittaa Soddoo Dr. Firoo Mogas gama isaaniitiin manni kiristaanaa kun hambaa biyyaa qofa osoo hin taane seena qabeessaas akka ta'e ibsaniiru.
Manni Kiristaanaa Kooptikii Gibxii Eጲስቆጶsota haaraa muudaan. Manni Kiristaanaa Kooptikii Gibxii qulqulluu fi eebbifamoo Abuna Taawudiroos Daagmaawii Aanbiroota Aayidii Eጲስቆጶsota haaraa 8 fudhachuun yaadannoo ayyaana guyyaa muudama isaaniitiin kabajjeetti. Eጲስቆጶsota haaraa kutaalee lallaba garaa garaa fi manneen kiristaanaa olaanaatti hooggantummaan kan muudaman yoo ta'u, Abbaa Andiraawes El Sooriyaanii eebbifamoo Abuna Kaaraas jedhamuun kutaa lallaba Maatiroo fi Phaaphaasii magaalota kibba shanan Abbaa Daani'el El Giyoorgis eebbifamoo Abuna Booktaar jedhamuun Phaaphaasii kutaa lallaba Deermowaasii fi Deelgam Abbaa Ignaaxees El Sooriyaa eebbifamoo Abuna Ignaaxees jedhamuun Phaaphaasii kutaa lallaba Qennaa fi gargaaraa Phaaphaasii meetiroopoolitaan Shaarobbiim qulqullummaan isaanii ergaa dabarsaniin abbootii monoksonni 8 muudama Phaaphaasummaa argachuu isaaniitiin guyyaa muudamichaas yeroo dhiyootti lubbuudhaan isaan kan dhabne qulqulluu Phaaphaasii iddoo buusuu fi qaawwota biroo guutuuf kan raawwatamedha jedhaniiru. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya oduu galgalaa isiniif qopheeffannee kanumaan goolabama. Qophiilee televezyiinii waldaa qulqulloota hafan waliin turtii gaarii.